Salaatullahi salaamullahi nabiyaa keessoo jalee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yuletii babbareeddu ilmaan islaamaa, nageenya qabdanii? Torban keessan akkam ture hoo? Bareedaadha, maashaa Allah, alhamdulillah. Baga Rabbiin torban naanneessee, guyyaa guyyaa dabarsee, torban eeydanii umrii teessan Rabbiin asii isin ga'e gurguddisee, ilmaan islaamaa, ilmaan diin, ilmaan biyyaa Rabbi isin haa godhu. Maashaa Allah. Tun sagantaa siiraa rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam torbaanitti guyya tokko nu dhiyaattu. Sagantaa teenyata torban dabree keessatti rasuula keenya sallallahu alaihi wasallamii beey'atul aqaba, beey'atul aqabaa lama jenneemi, beey'atul aqabaa takkaffaadha, beey'atul aqabaa lammaffaadha. Beey'atul aqabaa jechuun walii galtee gaara Aqabaa jala godhanii akkas jenne. Akkasitti walii galtee sun dhumtee, warri Madiinaa marsaa duraa keessa nama 12 dhufee, marsaa itti aantu keessa nama 70 fi wahii 70 ol islaamoonni dhufanii rasuula wajji walii galtee farramanii deeman. Walii galteen isaanii ta duraa dhimma diinii irratti amanuu nati jettanii fudhanna, ta lammaffaadha dhimma diinii fi dhimma poolotikaadha, dhimma siyaasaa islaamaa wal deeggaruu, waraanaan ta'uu. Akkasitti walii galteen lamaan tun nabiyyii fi sahaabaa warra Madiinaa jidduutti, warra Yasrib jidduutti gaggeeffame. Achi booda hoo maaltu ta'e, ijoollee tiyya? Torban kana maal walii ilaalle? Torban kana yaalii warri mushrikni Qureeshii, ummanni badaan sun rasuula Rabbiitirratti yaalii ajjeechaa ta'e isaan godhanii fi yaalii sanirratti deebisaa sahaabtichi keenya, jeeyni keenya, awwalu man amana min al-atfaal, daa'imarraa, ijoolleerraa kan dura amane, Ali ibn Abi Xaalib, shoora inni taphate san waliin laallaarraan ta'a. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa sallam, hoggaa rasuulli keenya maqaa dhawame, salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, rasuulli Rabbii kaje, namni qorqodaa badaan nama hoggaa maqaan kiyya dhawame salawaata narratti hin buufu, akkam jee sallallahu alayhi wa sallam. Kanaafuu nuti kam jenne? Islaamni hoggaa rasuulli keenya maqaa dhawame sallallahu alayhi wa sallam jenne. Akkasin rasuulli keenya sallallahu alayhi wa sallam hoggaadha walii galtee farraman booda, sahaabaan xiqqo xiqqoon dhukatanii, xiqqo xiqqoon karan deeman, kara Yathrib, kara Madiinaa xiqqo xiqqoon, xiqqo xiqqoon dhukatanii ture. Qureeshiin irraan dalagu qaba manni warra abalu duwwaa. Ammaas hogga bari'an dhaba warra abalu. Ammaas hogga xiqqoo bari'an gare gareedha, xiqqo xiqqoon akkana yaa'anii Madiinaa keessaa islaamni qaqallate. Makka keessaa Madiinaa miti, kara Madiinaa jechuudha. Achi booda odoo ja'anii taraan rasuulaa dhiyaatte. Dafanii wal gahan. Amma eessa wal gahan ni beektaa? Isaan bakka itti wal gahan qaban, paarlamaa Daaru Nadwaa jedhanii, bakka fokkottu, bakka gizee shira yaadan, gizee waan fokkottu yaadan itti wal gahanii, nama miidhu, nama jeesu, nama tumu, islaamummaa dhabamsiisuu gizee yaadu deeman, eessa wal gahan? Daaru Nadwaa sanii wal gahan. Akkasitti Daaru Nadwaa wal gahan. Maal godhu? Ta'anii mari'atan. Maal godhu amma? Muhammad kun nu jalaa odoo nuti isa qofa jennee eeynu, xiqqo xiqqoon nama heddummeeffate, nu asirraa amma xiqqo xiqqoon bakkaa'u godhate. Warri isatti amane duru Madiina galu jira. Inni deemee gaafa Madiina gale fa'a rakkoon nu qabattee, waan kana furmaata godhuu qabna jee. Namugaa paarlamaadhaami yaada kennate, kan akkana godhaan jedha, kan akkana godhaan jedha, kan akkana godhaan jedha jedhee namuu yaada kennate. Badaa tokko hojjeta. Mujrima eenyu jedhanii beektan? Abaa Jaal. Ijoollee xiqqoo takka ajjeese. Maqaan isaa jedhan dura Abal Hakam jedhanii jedhan, Qalajaayyuu. Dhugaanii fi inni karaa Rabbii didee, diina islaamaa, diina. Nabiyyi keenya islaamummaa nama reebu hoggate Abaa Jahal jedhame. Akkasitti Abaa Jahal kun yaada kana kan akkaan jedhu inni kun yoo asii deemee Madiina galu waraana jaarrata ni heddummaatan garee tuunuu namni akkatti itti amana waraana guddaa jaarrata hoggaa as deebi'ee ammas Makkaa tana caccabseeti nu fudhata. Kanaafuu warri Araboonni biraatis nuti ifiifuu Arabaaf amiira Kaabaa tana tajaajilla nu tuffatanii maal godhuu qabna? Ajjeesuu qabna. Eenyu baana? Rasuula baanaa bara. Rasuula Rabbiin eegu kana diin Rabbiin ifiifuu asiin gahee nututti amanuu deemnu kana achitti Rasuula ajjeesee diin dhabamsiisu fedhanii. Badaa gowwaa kana. Akkasiin maal godhe boodarra? Maal godhan? Akkam goonee ajjeefna jedhan. Akka goonee ajjeefna. Yoo fuunee gosa isaanii tanaa kana Nabi Muhammad kana yoo ajjeefne gosti ta ajjeefte sanii fi warri Bani Haashim gosa Rasuulaa tana wal lolanii Arabni walitti bu'e yoo fedhe gosa sanirraa gumaa fudhachuu mala. Gumaan isaatilleen akka badu gosti guutuun dardara 40 walitti qaba. Dardara 40 akkam jajjabaa seefii fudhatee gosa tana gosa sanirra gosa tanarra waliif fidanii achi booda Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam bakka inni bulu laalanii adda baafatanii dhaqanii akkanuma bakka takkaa ol qabanii ka darbati rajul waahid dib godhanii Rasuula keenya achi booda akkam ta'a? Warri Bani Haashim shanyiin Rasuulaa kana wajji wal lollo'ee kunis keessa jira. Kana wajji wal lollee kunis keessa jira. Kunis keessa jira. Dhiigni Rasuulaa badii bire akkana guuta. Laal shayxaana kana akka inni itti yaadu qaalicha badaa sana. Achi booda Rasuula Rabbiin itti hime. Beeki Rasuulli Rabbi waan isaan godhu deeme. Wahiidhaan Rabbiin beeksise. Achi booda maal godhuu qaba? Beekee Aliyyitti Aliyyi Aliyyi jedhe kottu bakka tiyya tana ciiseeti. Bakka isaan Rasuulli ni bula jedhanii eegan sana. Aliyyi wareegameera Rasuula Rabbiitiif. Yoo dhufanii ka diran taates haa diramu. Bakka Rasuulli ciiru waan Rasuulli uffatu uffatee bakka Rasuulli ciisu san ciise akkasitti. Hoggaa inni bakka san ciise fiiganii ol seenanii Aliyyi dhahuudhaaf hogga dhawan bayyanataniiti fuula laalanii akkasi dhawne jedhanii hogga isaan fuula irraa bananii kana jedhan aboo dhaabbadhaa Muhammadii miti eenyu Aliyyi ibn Abi Xaalib badee harkaa Rasuulli kute. Akkasitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rasuula keenya najjaasisee nagaya nu baasee yaan isiniin jaa ijoolleetti. Ali ibn Abi Xaalib kun jeyna namaa jabaa akka nama Rasuulatti amane gaafa haasofnu Khadiijaan dura dubartii keessaa amante nama dhiiraa keessaa Abaa Bakriitu amane. Ijoollee keessaa eenyu amane? Ali ibn Abi Xaalib. Ali ibn Abi Xaalib kun laal ha khaliifaa afraffaadhaa Rabbiin isa godhe. Ha soddaa Rasuulaa ta'e. Ha jeenummaadhaan hayyummaadhaan hoggaa haasa'u jira. Haasa'u bareedaa haasa'u. Kanaa fira Rasuula ammas. Rasuulaa fi inni waliif fira. Akkasitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Aliyyi ibn Abi Xaalib kanaan ijoollee akka Aliyyi kana akka taatan jabaattanii Islaamummaa barattanii Rasuula Rabbiitirraa difaa'a godhuu akka barattan akkamitti taasuun siiraa Rasuula keenyaa sirri baruun akka Rasuula Rabbii sirri jaalattan jechuudha. Ijoollee tiyya arraan tana siiraan ergamaa Rabbii tanin walitti qindeeffadhe torban kanaaf fidadhe tana fakkaatti. Torban insha Allah sagantaa bareedduudhaan isin dhufu ta'a. Waan ajaa'ibaa dhaga'uu teessanii arraaf asitti isin irraa gabaabsaa. Sallallahu alayhi wa sallam siiraan nabii keenyaa torban kanaa tana fakkaatti. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu isiniin ja'a. Nageenyaa tura. Salaamullah nabiyaa keessoo.